Sabbar Zeenaa, oduu ajaa'ibaati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Oduu ajaa'ibaa qabannee dhufnee jirra. Hundi keessanuu baga nagaan dhuftan isiniin jedha Doktor Abduseen. Oduun nuti qabannee dhufne har'aa deeggartoota ilmaan Oromootiif oduu gammachiisaa yoo ta'u, deeggartoota Biltsiginnaatiif oduu gaddaati. Abiyyi Ahmad kan kaleessa labsii nu hariinuyyuu hin zaftaalle jedhu erga zammatee, ganama kana TV Tigraay irratti booji'amee interview kan inni godhaa jiru hamma yoonaatti garuu viidiyoon sun hin gadhiifamne, suuraan ergamee jira. Hundi keessanuyyuu viidiyoo kana ilaaluu yoo barbaaddan, suuraanis guutuudhaan isiniif akka dhufu yoo barbaaddan, koomentii jalatti nuuf gadhiisi warri jettan isiniif gadhiifama jechuudha. Maaliif, yeroo kanatti biyyattiin jeequmsa hamaa keessa seentee jirti waan ta'eef. Akka jedhe zeenaa gabaafamu arguuf teenya jechuudha. Bor yookiin iftaan, kabajamtootaaf jaallatamtoota ilmaan Oromoodhaa, gootichi Dr. Abiyyi Ahmad biyya isaatiif jecha dirree lolaa deemuudhaan achitti wareegame. Lubbuu isaaniitiif jannata hanga mana jedhanii deeggartoonni Biltsiginnaa boo'ichaan kan jarri lafarra gangalatanu arguuf ta'e. Abbichuu keenyatu nuu zammatu dhaqee lolu. ጀግናችን እኮ ልዘምት ነው፣ ዘመተ፣ ሊዋጋ ነው። ዱቄት maa isa dhiiftee jabaattee miliyooniin kan kee sana fudhattee kara Keeniyaatti yookiin biyya tokkotti laashin jedhin. የኛ ዘማች waan waraanni meeqa dadhabe isaan dhaqanii zammatanii ijoontaa nu barbadeessu. Miskiina waraabiyyuun keenya. Deeggartoonni isaas boohanii kaleessa nu boosisaa turan. Abbichuun keenya dhaqee meedaatti zammatuufi bakka dhiira jechuun akkana zammate. Waggaa tokko guutuu gaafa jarri akkasitti waraana isaa daaraa gootu qanii tokko maaf hin zammatne? Amma erga taphni dhumatee, jarri Finfinnee geessee, wanti hariin uummanni of muudee, Walloon bilisoomte, 100% guutuu Walloodha bilisoomtee nama ofii filatteen buluu jalqabdee jirti. Oromiyaanis kaleessa Marroon Oromiyaa keessa deemee haasaa inni haasaa jiru kana yoo dhaggeeffataniitu ta'e, warri ammaaf Oromiyaa keessa mootummaa waan hin jirreef isinumtii ofiin of muudaatii ammaaf ammasitti ofiin of bulchaa, hanga mootummaa ofii keessanii uummanni filatee jennaan ittiin bultanutti jedhee ajaja dabarsaa ture Jaalmarroon. Walloon amma filattee nama kaa'attee bulchuu jammartee jirti. Abbichuun keenya eenyuun bulchuuf, eenyuun bilisoomsuuf iyyuu nan zammata jedhee TV boqqolloo irratti uummata intinii isaa sana boosisa. Garaan nyaate. Amma tokkittii san daaboodhaa yoo dhuguma Abiyyiin jaallatte, Biliilleen yoo Abiyyiin jaallatte, yoo deemte Abiyyi wajjin hin zammattu ta'e ee ushatu ነው። Jaalalli yeroo Abiyyi dhaqee zammatee du'uudhaaf biyya isaatiif Itoophiyaa በእናቷና በአባቷ ተከብራ ተደፍራ ድንግሏ ተወስዳ ትኑር kan jedhaa ture, har'a gaafa inni ቁርጠኝነት ቆፍጠን ብሎ ለመዋጋት ከጁንታ ጋር ሊዋጋ ወደ ተግባር ወደ እንትን ሲገባ tokkitti san ዳቦ ቁጭ ብላ የምታይ ከሆነ ይሄ ንቀት ነው። ለዶክተር አብይ ያላት ፍቅር ውሸት ነው፣ ማስመሰል ነው። Tokkitti san ዳቦ፣ Biliilleen፣ Qananiin፣ deeggartuun Abdishaan shurrubbeen manattafu taanaan, Doktor Tanikaan manattafu taanaan, Rigaan Kasalaa manattafu taanaan, Abiyyiin hin sobdan, hin jaallattanu. ወደ ግንባር አለ ዶክተር አብያችን። እኛም ወደ ተግባር ከነገ ጀምረን በተግባር እዛ ተገኝተን ስለምንዋጋ ሁላችሁም ተከትላችሁን እንደምትመጡ፣ የቀራችሁት ደግሞ እንትን ብላችሁ ሰፈራችሁን እንድትጠብቁ። መንግስት የሌለበት ሀገር ምኑ ነው የምጠበቀው? እኮ ነው የገረመኝ። Kanatu na dhibe bar. Mootummaa isa kamtu biyya jiraaf iyyuu, mootummaa isa kamtu ajaja dabarsee biyyattiin akkatti bulchu jedhaaf? Abiyoo Abiyyi du'eera jedhaati deeggartoota Biltsiginnaa garaa qabbaneessa. Maaliif sobdu? Abiyyi ofumaa isiitiif jarra akka Daani'el Kibrit waan inni Amaaraatti hojjete kana hundaaf daguugdee kaatee barreeffama kana barreessite. Yoo jiraate maaliif viidiyoon gadi ba'een dubbatu Abiyyi? Maaliif hin dubbatu Abiyyi? Yoo jiraate maglacaa akkuma gadi ba'ee kennaa ture, erga gaafa dheengaddaatii Abiyyi Ahmad jira barreeffamumaan እንደዚህ እንደዚህ barreeffama Daani'el Kibrit ta'uu, barreeffama sana harii kan barreesse Daani'el Kibreeti. Abiyyiin fakkeessanii Abiyyi meedaa lolaatti du'e jedhanii, ዘመቻ ላይ ነው የሞቱት jedhanii ባዶ ሳጥን ሊቀብሩ ስለተዘጋጁ አብይ ለመዝመት ተዘጋጅተዋል፣ ወደ ግንባር እንሂድ kan jedhee barreesse Daani'el Kibreeti yookiin Biraanuu Naggaati. Abiyyiin jarumata achi keessatti nyaatee jira jechuudha. Miskiintichi mataa dhagaadhaa achi keessatti nyaatamee jira. Maal jetti beeytaa? Isa ofiisiitii kokkee jala gahamee Shawaa Roobit dabarfataniidha. Jarri Dabra Siinaa dabarfatanii Dabra Birhaaniin guutummaan guututti qabatanii Finfinnee jala jiran, warri Finfinnee immoo akka jiruun itti marsee jiru kutaa bakka arfaniinu jechuudha. Burraayyuudhaan eessaan intiniidhaan dirooniidhaan Maqaleen rukutamtee Geetaachoo Raddaadha akkam sagaleen isaa bade jettee taa'ee danda'a. Kaleessa yeroo muudii qabattu Rigaa Kasalaa በጣም አሳቀችኝ። ሪጋ ከሰላ በጣም ታስቀኛለሽ በእውነት። አንቺ አልተቻልሽም። ሪጋ ከሰላ ከባድ ሰው ናት። Haasaa qayyaruudhaaf jettee isa muddamtee jirtu, isa Abiyyi du'ee jennaan himuudhaaf jarri rakkataa jiran, gadi baatee juuntaan akkam callisee firri wal gaafachuun, ollaan wal gaafachuun waanuma jiru መጠያየቅ ያለ ነገር ነው። ስለዚህ እንዴት ጭጭ አሉ? ደብረ ጽዮን የሆነ ነገር ሳይሆን አይቀርም ጀት aboo juuntaan kaayyoo qaba malee waa Dabra Tsiyoonitti hirkateeti miti kan inni qabsaaru. Ati taa'ituma nama tokko irratti Jawaar du'e, Jawaar akkana ta'e, Marroon du'e, kana ufittiidha bakka walli biltsiginnaadha yaacoo. Jarri guyyaa 3 4 isinii kennitee jirti. Hangaasaa Ibraahim Caalaa Bultumeedha. I with you. Fayyisaa Leellisaadha. Amma የት አባት ሄዳለህ? Akka ergasii qalloo taate yoo kaate zammatte fiigdee mallaxuufaadhaaf hin dandeessu. Boorca awxitee kabbaad honeyaal. Fiiguudhaaf hin dandeessu. Abiyyittii garuu hin citu. Surree isaa qabeetan hin duuka gulufa jedhaat. Amma tokko itti san daaboo akka saanxaa si dachaafattee, biliilleen saanxaa si dachaafattee, shurrubbeen silaa biyya jira. Qawwee milishaa wayii baadhatee suuraa ka'uu jalqabee jira. Jabaatanii abdishaan keenyas. Maqaan maaliyaa jijjiirratanii Abiyyi du'eera, Abiyyi bu'eera jedhanii as deebi'anu መቼም አይኖርም። Nuti isaaf inni waraarradaalleen. Dhugaan isiniin jedha. Abiyyi dhumatee jira. خلاص مع السلامة። ለአብይ አልቆለታል። ገና ስልጣኑን እንደዚህ እኔም ያሳዘነኝ እነ ብርሃኑ ነጋ፣ እነ ሀንጋሳ ኢብራሂም ስልጣን ተሹሞ የአንድ ወር ደሞዛቸውን ሳይወዱ ወደ ጫካ ወይም ደግሞ ወደ እስር ቤት መላካቸው ነው ያሳዘነኝ። የኔ ዘማች አብቹዬ፣ የኛ ዘማች፣ የኛ ጀግና፣ ታሪክ ከጀግኖቹ ተራ እንዲያሰልፈኝ ፈልጋለሁ። አንተ ጀግና ለማን ነው የተዋጋ ያለው? Kursii kan kee eeggachuudhaaf uummata ficcisiifte, amma immoo amallaxuu itti karaa dhabdee sobaatta. Karan itti baduu hin qabu, meedaa irratti du'e akka jedhamuuf malee ati kursii keetiif malee የትኛው ሀገር ነው የምትዋጋ? Biyya isa kam diigumsa? Mee ati yoo bulchite maal Itoophiyaa goote? Warri amma dhufanii biyya qabachuu jedhaa maal biyya irraa hir'isanidha? Niti biyyi akka hin diigamneef dhaqee zammata jettu yaa bulguu. የኔ አቡሽ፣ አቡሽ ሚጣ ባባዬ፣ የኔ ኬክ ቤት አሻንኩሊቴ ምስኪኔ፣ hundi keessan በእናታችሁ deeggartoota biltsiginnaa biraannaa gaatii garaanaa gubaa boo'icha yeroo dheeraa reebicha dibbe sirna garaa kaaba faana ragaduu kana nurraa dhaaba shishiqirrise marxifattee kaaba maali na firooma wanbadeen kaaba jennee gaafa nuti dubbannu nu dhaga'uu didde. አንሰማ አላችሁ፣ እምቢ አላችሁ፣ እኛ ነገርናችሁ፣ እምቢ ስትሉን ዱቄት አደረግናችሁ። Jaalmarroon Oromiyaa keessa deemee akkasitti uummata godhee onnee dhodhoosaa jira jechuudha. Abiyyi Ahmad miidiyaa Tigraay irratti daawwadhaa, like godhaa, galatooma.